alaikum. Wa alaikum salaam, Bishuu. Akkam, nagaa? Fayyaadha. Gaarii. Ati ijoollee suutii afaan hin deddeemin siin hin jenne, harka isaanii duutaa dheengadda maaliin siidhaan? Tun Suudii magaalaan jirtu. Magaalaa hin jirtuu, dalagaa booda dawaa nama godhan ijoolleen. Xarafa jirreetti bar, xarafa dammaa, kara dammaam kanaa gadi hin jireetti. Ta duraa sana bareedduun san. Wow. Dhalaa dhalaa qulli taruman arge. Wallahi dhalaa dhalaan bareedduu taran arge. Miqanyaa dheedduun. Das hin jettu? Hee? Hin bareedduu? Sun ni bareeddi haa, ta bareeddu san amma bareedina laaltee gaafa jala dheete akkumaan dhiyoon tana sitti himee girgirarra waa buusanii sitti haa afuufanii. Maal namatti afuufan? Dawaa akkam godhan muwaas? Dawaa Muwaas mucaa Khadiijiti moo? darasaa nashiidaa malee waan takka hin dhaggeeffanne san waan godhan hin garre. Maal godhan jette? Laa, Muwaaz akkam godhan, inni umraan godha jee dhufee miti. San boodara ijoollee Oromoo Suudii keessa jirtuun dubbisa jeeti Riyaad dhufee ijoollee nama dubbise. San boodara hogga inni akkanatti mana seenuudhaa deemu ammaluma ijoollee karaa magaalaa jirtuuti. Girgirarra maal namaa buusan jette? Waan nama wallaalchisu tokko ati baqaa gizee niif achi dheeyte gaabbinuma keessatti ifa garta khalaas. Yaa Rabbi, balaa Hogganii fi gaabbii. ati alaa ol seentu akkana libaanata girgirarra waa buusaniituma wayii zammaan seeni seeni seeni, akkam nagaa jaaniituma. Hin qabadhu, akkam nagaa? Namni umraa godhu maal ijji godha duraan? Dirreen umraa ganda Oromooti. Oromoo Nama gubbaa dubbisuuf naannaan. dhaqaa miree namni zammaanoo. Hin dhaqu nama bira, namni kaabaan naannee gala malee dhalaadhaan nama biraa maal godha? Nama kophatti niyyatanii bira dhaqan. Amman dhufture baadiyyaa na bira akka Abada. biyyaatti hin deebineefin akkanatu jiraara. Lakkeen sodaadhe sodaadhe. Na Yoo tuqu. tana niin dhufan jenne ammaa Hin dhufu, hin dhufu, irraa ooleetiin jira, tureetiin dhufu tureetiin dhufu. Dhufuu kiyya hunda ni mo'a. An Suudii karaa duubaatiin hin dhufa. Duubaan dhufeetuma duubumaan gala. Osoo namni nan agarre na tuquuf. Maallaqa walirra kaa isin hin jenne, yoo magaalaa Riyaa keessa deeyite akkasi godhan malee magaalaa waaditti humaa namuun godhaneera. Waadi jirtaati. Waadi suuqii Oromoo bakka qofaa jira jedhan. Egaa akkasii isin hin jenne. Shaqaxa Abdurree qofaa jira jedhan. Haa, duuba achitti wal tuqu naman tuqani. Achi namni nama tuqu hin jiru bakka. Ati ni dhuftaa, san boodarra mana Oromoo jira, suutatti ularra taa'eetumaan buna isinii ol kannaan. Ijumaan silaaleetiin haa zammaan hojii si cinaa dhaabbadeetumaan suuraa tarta akkasii hojjetaa. Na cinaa tanaa dubbii fide gaa. Harkaan sin tuqu har. Dubbiin jajjabdu wal cinaa gaanii deebiintu ni jabaatti. San dura wal Maali, ati amma famousaami, ati famousaami duuba. Faanusa an. Faanusa. Zammaanoo ta'a waan famousa taatee fi si cinaa dhadhaabbannee suuraa kana malee dawaadhaan si. Yoom kanaa suuraa, halkan immoo guyya? Yeroo bar suuraa kan Halkan dhufta moo guyyaa dhufta? Ifaa jiraa. Yoom akkan dhufu feete? Halkan dhuftellee. Ee? Yoom haa dhufu? Guyyuma koo dhufta kaa, halkan rakkoodha. Guyyaa gaarii. Sa'a meeqatti? Halkan. Sa'a rakkoon qabu, ati sa'a 6tti dhuftee anis sa'a 6 si bira dhufee ilaa hanqa sa'a 12 si bira oolee akka biyya teenyatti barcaa namni ol bira godhu san. San boodarra viidiyoo abbaa takkaa lama si wajjin Akkam goonu viidiyoo abbaa takkaa lama ta'a akkam? Viidiyoo takkaa lama ta'a akkam? Golee sun tana viidiyoo warraa dadhabne. Viidiyoo warraa isin dadhabne bar. Viidiyoo akkam baanta? Hedduu gaa viidiyoo karaa Suudii kanaan hodhu. Way, viidiyoo jechuun tanii fi namni amma muuziqaa fa'aa akkuma ati daleetu muuziqaa fa'aa hadiisa fa'aa haa ta'u waanuma tokko irratti waraabanii gadhiisarree bishaaneen zammaanoo bira jirti jechuu akka namni argu. Wal tuqan jedhanii maqaa nu balleessan. Laa, nama cinaa tarreessinaree. Nama hedduu Warruma achi kaana. bar namuma si cinaa dhaabbatu kana bar booda maqaa nama balleessa. Dhiisi, bishaan waliin agarru. Khalaas, baqa gaafa man biyya dhufe wal agarraa. Warri commentii namni lama buusi, baqa ani gaachuu jira, asirraa hin bu'a son ija isaanii hin qaacessine. Ciao, khalaas, sitti haa tolu, galatoomi waan na galchiteef. Commentiitu warra commentii si arse lubbu. Nan aarsine, laa jechuun mirga namaa eeguun bareedaadha. Ammaan Ee kana haa isaan kana galatoomi bohaarsuudhaaf. galatoomi, garuu waan takka jirta sin gaafatin. Hayyee. Na feetaati. Eegaa zammaan siin fedha. Har'a maali guyyaan? Guyyaa salaasaan baanu guyyaa hunda. Guyyaa hundaan baana kaa, guyyaa tokko miti. Ati salaasaa nama hunda feete jenne. Laalaa. Gizuma hundaan si fedha. Galatoo. Hayyee galatoom, ulfaadhu, kabajami, waan na galchiteefis hedduu galatoom. Abshir, abshir. Manatti miti kan ol si galche. TikTok irratti si galche, galatoomi diiletummaan. Jechuun kanumaa nama galchuun yaani galata qabaachuu qabda kaa. Namni hedduun Yaani rakkoon galataan si qabu. eeggatu jira. Abshir. Haya. Sa'a tanaan bara dhalaa wanni na waswaastuuf na dhiba. Kan biizii nu godhe. Isaanillee gizuma janniiti bara. Waaw. Dubraati. Kunoo mut godhatte. Maaltu gaafadhu naan jedhe. Mut godhatte. Maaltu dubrummaa gaafadhu naan jedhe. Naaf baalage. Hin jirtu osoo hin beeku. Ni jirti malee. Waa. Muuziyeemii keessan baanu beeka. Itti zamaanoo. Qoy, muuziyeemii keessan baanu beeka. Ee, Sirra ni jirti. Ni jirti. Naman tuqamini. Akkamitti adda beene reekkatti? Akkamitti nama adda beekuun danda'amti haala kanaan? Muut godhatanii. Jaartii namaati jaan eegam koomantii jalatti. Innumaa sunuu jaarsa yetoon ooltu gaa akkas taate. Isaan na fuudhaniiru. Rakkoon barbareedduun hundi jaartii namaati. Jaartiin namaa TikTok irraa maal gooti zamaanoo? Dhugaa kebbanta. Dhugaa kebbanta. Maal gooti? Nagaa mana teessi. Ala jirtaa jamma? Yaani mana teessi yeroo hin jiru mana isii teessi. Mumkina yoo lafa jiraatte silaa waan bareedaa jee. Jaartiin tantee nani dhiisti? Haya. Amma dura takka Lammaffaa yoo akkas godhe. dhugaa namuna. Eh? Takka akkas hin jenne. Laa heerume malee. Oh, tar takka heerumte? Huh? Eh? Takka ni furishamu'a. Takka. Ati bareedduu tana maaliif asiin geessee furta? Silaa tuqamuu qabdu garuu namni babbareedaan kun maa akka dafee tuqama? Aga maani taa'uu qabaame? Ee, jarjartee furte asiin geesse. Lahan furree ni jirti. Tarma takka heerumtee mire. Eeywa. Barana babbareedduun hundi takka nyaatteedha. Inumaa dhiisi, baguma rabbiin akkatti isin babbareechee hoo. Osoo dubra barbaadanii beerri hundi jalaa heerumee dhume dhiira ammaatis. Dhiira ammaa osoo dubra barbaadanii beerri nu jalaa heerumee dhume. Inshaallah. Ay zaman hojii. Akkam silaati amma silaatu heerumni yaada Ha? heerumuu feete? La amma haaree adis amman feene ganaadha. Ah, bakka gizee feete wal agarra gaa. Inshaallah. Ah, inshaallah. Ah, Follow na deebisi. Siifin deebisaa. Nan toytu gaa. Laa isin tuqumallee. Ah. Teenya jaartiin tan deebi. Oh. Nama jaartii tiyya beekumsa. Haa bakka wal agarraa. Ayii. Ah. Yoom deemta duuba? Ee, Rabbiin tuqamee tan ka'e. Rabbiin na baase. Imaan. Wayye zammee. Akkamii, nagayaa? Nagiyaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Waa. Imaan, nagaa qabdaa? Nagiyaa zammee. Waa. Yeey. An jiruma tanaa huqqame. Zammiyyee etteesi. Ee, eda manaa maanii si arge. Ana akkam ta'u? Ee, Yaa Rabbi manaa baanis baalagee nan godhin. Ana akkam ta'u nagarte manaa baan? Nama gaafadheetiin akka malee naa eekanii beektee yoo akka san taate akka Kana dura eekame hin ta'u. Hin ta'u kana dura eekame naan himin. Ee? Hin fadhan. Allan makiinaa motorri hiikame. Manaa bana dura hiikame. Waraabeetiin jira bar manaama keessatti miimoorii guutame malee hanga takkaanumaa waraabee manaama sana. Aya mee hanga babbareedduu irraa isin. Madaamiin riibaa na kaste miimoorii san si ergu. Miimoorii maali? Gaafa miimoorii biyya baate miyyoo. Manaama san keessattiin viidiyoo tana siifiin erga jee waraabee manaama san waraabeetiin jirarraa. Haa manaamni kam? Viidiyoo san si erguu miimoorii Hin fadhu viidiyoo akkasii hin fadhu. Hin himamu afaan. Achumarraa laalta jee tafaa. Achumarraa laala gidi. Anaaf gisee haasattu kanatti naan seen. Jajjabeessii natti haasatu. Sammeeyyee. An saq wayya narraa gabbuu hin danda'u. Sagalee lallaattu kana Ayyee ayyee. I'm narraa gabbuu. sorry. Jiruu teenyatti taphatti dhalaan. Hin amanu an. Ismii akkatti sagalee lallaattu anaa miti. Hawayaa darbisiiftan. Akkattuu dirqiin jiraatu jira. Mii wayii zammii hin an sagaluma kana jiran hin dandeenye. Namni ni dhiise sirriitti namatti haasa'u. Zamaanu nagaya mi fayyada akka maali jirta. Bakka akka namatti haasa. Zamii hin danda'u alaanan. Alaanan ladee fadhu namatti haasa. Onneen akka itti dhaadhaan itti maali beektan maati miyyoo. Silaa bakka xiyyi tana taate. Salaam. Astaghfirullah. Aboo zana zana mataa keessa si haadhaan. Zammee nan ja'a. Yaa qoroffada. Suuruma micoodhaan irraa kaase. Zammee nan ja'a. Sagaluma tanaan dheefa TikTok seeneen. Zammee nan ja'a dhufe. Sagaleen bakka jimaati bakka bunatti dadhabe. Zammee. Ih. Oo sagaluma qarda qardaa tanan dhaga'uu jibbeen. Amma fa singiggoon akkaasani. Zammee nan jedhe. Dhalan dubbisu jira maal qaba yoo xiqqisho rahaa fudhadhe. Histiin maal sii goote? Mashaqquma nama keenyaa kana. Rahaa godhe godhe gizee nan jee. Akkanumatti si jalaa adda kutan. Rahaa. Godhe ati rahaa gizee jette. Dhufan maqasni rahaadha. Dasii love onnee my afuran onnee diramte. Keeshaa. Maqaadhaa mitilli kun. Maqaadha dilli kun. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dasii love onnee my afuran onnee waraanamte. Keeshaa. Uff. Maqaa dila kana. Hanga akaakiyyeetti. Akkanuma dheeraadha yaa muzammee. Zamaana jirta akkam? Nagaa fayyaadha. Maal jirta ati? Fayya fayyumaa. Balloo rabbiiti. Nama na fadhu. Baay'ee tokkoon si fadha. Waaw. Baay'ee akkam. Dhugaa hedduu si jaaladha. Eessa jirtu? Zamaana suudii jira beektaa karaa feesbuukaatiin beektaa hedduu si hordofa jeegaa karaa tiktaakitiin ammoo si argee garuu karaa feesbuukaatiin viidiyoo kee baay'ee hordofa. Hedduu si Galatoo. jaaladha hedduu si dinqisiifadha. Galatam. Suudirraa suudirraa. Oh. Qoomii tasirra bareedduu dhufeen saataraa takka. Tuni na? Oh, zamano. Salaam alaikum. Nagayaami. Oh. Nagaya. Nama ishirra bareedu. Ishirran hin bareedaa si hin beekne akka if hin laalle irra. Maal jechuu if hin laalle? Maal jechuudha? If hin laalle jechuun moo? Har'a hin garre jechuudha gaa. Oo har'uma malee gaa'eef garta gisee ta'an. Ee ifin arganistaa. Oo makiinaa qabdi. Waan fete naan jette makiinaa qabda. Yaabota namaatiin qoree akkam. Gabbuy bakka gabbuy nama makiinaa Edaa yoo makiinaa namaa qoree ka waan dira kanaa sottaa ka makiinaa namaa makiinaa hin qabu. Makiinaa namaa keessattis waan dila kana. Teesseetiin si jalaa usee haan si sodaachisa. Suma naa wayya haasa'e maal jette dasii? Lubbu anuma si wayyaa badhu gaa jechuudha. Lubbuun ani Yesuus jinan garaa na haasaa jiru balleessu narratti biyya arabaa tana. Karamitti kara onni akkatti achi nama fiidan. Dura laphee fi baabu asiinuu naasa'inne dura onnumatti maa akka nama fiidan daftanii. Amma isaan lubbuu dheexee gana asiinuu hin fixanne. Anuma si wayyaa bar duraan osoo natti osoo haasa'een qofin ol galchitee baraanuu sitti aaruu ture. Sumanaa wayya Asi makiinaa foonii qabdu. Ohinaa foonii qaba ohinaa hundaa. Dhugaa qabda. Ta dhugaa qabda. Ee Mee viidiyoo bani. Lubbuman nama fiigee. Dubai isaan hin jiru ree. Dantaa keeti. Duba zamaan of fide jaanii fa mabraataayiliin dalagaan. Abbay ka zamaan of haadha jaanii. Naaf beeka. Moo horrantaa.